Afu sinite erga wanti kun mulute Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dhukkubsachuun isaanii nabiyyummaa isaanii irraa wanti hir'isu tokko hin jiru. Qoricha nyaachuu isaanillee waa tokko wanti nabiyyummaa irraa hir'isu tokko hin jiru. Wallahi rabbii keessan hin gaafataa jira. Humna rabbii keessan hin gaafataa jira. Jalqaba immoo fuudhan afaan kaawwachuun isaanii ghaibii yookiin waan gara fuulduraa waan ta'aa jiru wallaaluun isaanii namummaa irraa ammas yookiin nabiyyummaa ta'u hin beeku jedhe. Waan nyaachuudha qullee muka inni beekaa fayyisaadha. Beekaadha inni beeka. Isa nagaadha naa himta. Naa qoyka. Iyesus Kristos muka harbuu nyaachuuf jedhee istiija qabdii laata jedhee gaafa dhaqee jedhu muka harbuu qabdu. Waaqayyo kan jedhamu kan nama miti. Waaqayyo kan jedhanitti amanu muka harbuu kun firee qabdi moo qabdu dhaqee dhabe. Waan gara fuulduraa miti waan nama wallaale. Waanuma barbaadan haasa'uu dhiiftanii qofaan kennin. Nam falmiiniti sii kenna waan isin jedhu gaaffii yoo ta'e yoo mormii ta'e moo dirqama dubbachuu qooti. Yoo dadhabdan ustaas fara Abu Muaz itti na dabarsuu dandeessu yoo dadhabdan yoo dandeessan naa deebisa. Abu Muaz akkasumatti sii deebisu ela. Yoo gaaffii barbaadde siin deebisa dhaggeeffadhu jedhe. Yoo na falmita taate garuu karaa sii galuun waan itti amantuu sii kenna. Loojikiin soo ta'e amantiidhaan soo ta'e sii deebisa. Waan na gaafattu garuu akka na gaafattu fudhatee deemte taanaan sitti hima. Lakki jette taanaan garuu loojikiidhaan itti mataa. Ela Ustaas Faraan waa walii galaa jiru natti hin fakkaanne dandeessan naa deebisa dandeessan Abu Muaz itti na dabarsa. Gaaffiin koo Yesus Kristos fayyisaadha jedheen itti amanan eeyyeen boris itti amana. Fayyisaa miti. Fayyisaa miti. Isa ana jalaa jira usa. San dhiisi lallaba kee dhiisi manuma lallabadhu Yesus Kristos ofiisaa iyyuu yaa Waaqayyoon hambisuu Yesus Kristos akkamitti fayyisa. Ganaa sana usa maalo. Nama kuma sadii dhaggeeffatu. Fayyisaadha gaafa jettu ragaadhaan nutti himta kanatti dubbataartu musliimoota gidduu teessee dubbataartu waan taateef Yesus fayyisaas afaaniin osoo taane ragaadhaan. Isa keessan iyyuu wallaaltanii Ustaas Faraan keessan wallaaltanii. Ila rabbii eegaa horii qabaate. Rabbii gaaffii koo. Gaaffii kiyya na dhaggeeffataa maalo. Abu Muaz itti hima qoy. Abu Muaz itti hima. Gaaffiin kiyya Abu Muaz. Rabbii dhagaatu wanti timsoo kon jiru. Dhagaatu Abu Muaz. Abshiru. Abu Muaz abbaa kiyya na dhagahi gaafoo Abu Muaz na dhagahi maalo. Namichi tasgabbaa'uu jiru Abu Muaz na dhagahi. Awwale islaamummaa irraa gaafatte siin deebisa dhaggis Abdalla Soon. Islaamummaa irraa gaafatte siin deebisaa siin jedheera. Ila gaaffiin koo uummanni amma dhufee dhagahu gaaffii koo uummata keenya dubbisuu jammartanii. Na dhaggeeffadhu please awwale na dhaggeeffadhu. Qabuu jammartaniittu miyuutii qabuu jammartaniittu. Nam tokko miyuutii irratti hin qabina. Garuu kabajaan dubbanna awwale. Ila gaaffiin koo eega rabbiin keessan fayyisaa ta'e ergamaa isaa kan inni jaallatu yeroo isaan dhukkubfatanu maaliif hin fayyisne Nabi Muhammad summii nyaatanii turan harka diinaatiin. Kanuma gaaffiin koo gaaffii biraan qabu. Ayyee ani immoo wanni siin jedhe sii deebiseera. Ergamaa isaa yoo ta'e ergamaa namaa miti ergamaa malaayikaallee yoo ta'e rabbiin dhukkubsachiisuu barbaadennaan inuma dhukkubsachiisa. Fayyaniiru moo Nabi Muhammad hin fayyine eenyu siin jedhe. Fayyaniiru? Ma gaafana fayyinaanu du'a jalaafa malee namni marjaa nyaatee afarra. Fayyaniiru ragaa fidaa bareedaash. Hayyee hadisa raa fidee si garsiisa fayyuu isaanii yoon fidee naman ta'a. Ustaaz Muaz hunda keessanuu akkan jaalladhuuf akkan kabaju na bara. Na dhageessaa awwale. Dhugaan barbaada malee ragaa naa fida. Akkan siin jedhu siin kenna hadisa keessaati Nabi Muhammad gaaf sana foon nyaatanii yookiin marzii foon qabu sana foon marzii qabu nyaatanii du'a gaaf sanarraa hafanii akka fayye yoon si garsiise Nabi Muhammad nabiyyii ta'uu isaanii amantaa? Hin amanu. Khalaas maal godhare? Quraanarraa osoo naa deebistanii nan amana. Hadiisarraa nan amana. Quraanarraa isaa firaati quraanarraa na fidde hin jiru quraanarra seenaa kan akkas taana. Yoo quraanarra ani immoo osoo nan amana Abu Muaz yaada koo kana na hubadhaa. Abu Muaz. Otoma namane quraanatti namana malee jetteetti namana waan namni balleessetti namana. Quraanarraa yoo nagaan jiraate nan amana. Galatoome akkas taanaan jettee nan gaafatiniti quraana na gaafadhu ka maa jettee na gaafattare. Isa immoo yeroo ji'a sadinaa kennaan jedhe. Yeroo ji'a sadinaa kennaan jedhe. Kanaafuu jettee nan gaafatiin ka jetteetti nama dorge jettee na gaafata harta. Isin waggaa 15 barattanii ilaa Ustaaz Muaz. Abu Faraan. Awwale ati nama guddaa isin waggaa 15 barattanii ji'a sadinaa kennaan jedhe. Ji'a sadii. Ustaada salaama ustaada. Siin hin kennan gaafadhu siin jedhe malee quraanarraa gaafadhu eegga jettee hadiisa jetteeti. Hadiisa maana gaafattare iyyuu siin jettee achuma kaawwadhutiin isa nuuf quraana hadiisa. Hadisni akka quraanaatti quraanis akka hadiisaatti nuuf
yoon barbaadu jette quraana irraa qofa na gaafadha ye quraana irraa rakkoo qabda tasgabbaa ustaaz miira keessan galina fuulliyyuu sin qayyadame kolfaan sin gaafataa jira namni akka koo tasgabbaan hin jiru quraana irraa gaaffii qabda shigaa disan furanne an quraana irraa gaafachuun barbaadu Timante manna godon sitti men namanto. Abu Muaz na fa debisan nume na galaayun jiru Abu Muaz solti debisan jiru waan sitti namanne. Abu Muaz kun debin qabu. Itutti namanu ka namanu itti maal si debisna waan itti namanto. Abu Muaz na namana. Miyuti irratti qabina jo wallahi mana kana nan bu'a. Lammata mana kana itti deebu namni miyuti qabdan. Ahlam namarraa kaasi waan wanti as keessa jiru. Nama miyuti gocha jiru irraa kaasi. Kala nuun hin dadhabne harkan qabaan miyuuti irra gochuun nan danda'a gaafan barbaade miyuutiin godhinaani. Abu Muaz namni kun nama kaleessa viidiyoon irratti hojjate na arrabse waan ta'eef tarii kanaaf naa galuu dide isin naa deebisuu dandeessu. Dubbii gabaabaa qofa si gaafannama. Dubbiin qoosataa jirti ustaada. Qoosaan barbaadnu islaamummaarra waan arge baate jira moo awwal dhugaa barbaaduuf yoo taate. Dhugaa waaqaa qoosa miti naa mana dhugaa waaqaa qoosa miti. Qoosaa argan taane gaaffii si gaafadha islaamummaarra wanti dhabdee baate jira. Nageenyaan dhabee bahe hin jenneen. Nageenyi sun kan dhuunfaa keessatti itti jiraachuu wallaalee. Boqonnaa sammuun dhabee bahe hin jenneen. Itti jiraachuu wallaalee harka san kan dhuunfaa keessatti san isin gaafanneen amantaa islaamaarraan siin jedhe amantaa islaamaa dhuunfaa keen jenne ati barbaannaan ati qoricha yoo akka itti fayyadaman dhabdee qoricha nagaa sii kennu ati koo ittiin of ajjeesuu dandeessa qoricha dawaa faarmaasistiin sii kennee fuutee ittiin of ajjeesuu dandeessa maaliif jenna akkaataa itti fayyadama wallaalte. Sanifu Islamat itti fayyadama wallaalte sun rakkoo kee sin gaafanne rakkoo ko natu beeka waa'ee koo maayifaas of tureesin dhimma dhuunfaa koo kana waa'ee keenyutu nama godhe siyaasa akkasiin jedhan kijibiin siin jenne malee viidiyoo nama gootanii viidiyoon irratti hojjettanii ustaaz viidiyoon irratti hojjettanii kijibiin siin jenne siin sirratti mititi otuu horiin dubbatte irratti dubbanna nuti kijibiin jenne quraana irraa rakkoo ergan qabaanne Allah irraa erga rakkoon qabaanneeti Alhamdulillah cal jette baate jechuudha sun mirga sontaan filannoo keeti rabbiin naggeeffadha adres boris ila adres boris quraanas nan kabaja amantaa islaamaas nan kabaja garuu karaa dhugaan filadhe lubbuu kooti ishi dhugaa ta'uu isaa ragaa qabda maaltu amantaan kiristaanaati jettu kun dhugaa ta'uu isaa ragaa qabda amantaan islaamaa dhugaa ta'uudha quraana kana isin tura birkaa fuudhee maa isinis argitanii dhageessanii dubbisaa ani immoo quraanuma itti amanuu irraa sii kenna ragaatis macaafatti amantee deemte irraa naa kenna ji'a sadii isiniin beellamnean maal keessa deddeebi'u maa utuun beekin akkamitti namni wayitti amana inni mirga kooti mirga keetti hin galu hin jennee isin amma mirga miti filannoo keetis hin jedhe mirga maa miti filannoo keetis filannoo koo isin naa filachuu dandeessuure tan immaa of ajjeesuuf deemte ta'us hin mala boolla keessa seente sun filannoo keeti garuu filannoo koo isin tunaa filataare argeen deemeen jedhamu kaa argadheen deemee fi argadheera kan dhugaanaa isaa jira boqonnaa sammuu argadheera obboleessoo sun sitti meen jiraa siin jedhan sitti meen jira namni tokko akkaataa fayyadama isaatii siin jedhe fakkeenyaaf siin waanuma taphasiyaa si gammachiisa si boorsa taanaan taphachuu dandeessa taphaaf deemte ta'a garuu waan taphaadhaa miti amantiin kun waan itti beekanii hubatanii itti seenani malee waan ayiteedhuma har'aas irratti caffaraa oolte dannasaa oolte nagaan argadhe jedhamu miti. Naa ta'eera ustaas Faraan naa ta'eera. Naa ta'eera. Ishi nagaa dhabdee mee dhagaa dhabuu kee hospitaala irraa nu kenna islaamaa keessa gaafa turte. Okay. Akkanitti kaleessa islaaman turre gurbaan ragaa fidaan jira kunoo ragaa fidaan jira. Akkanitti kaleessa nagaan turre akkanitti nama arrabsu akkanitti nama lolu Abdusee Dhahaa gaafadha. Sun bilginnaadhaa siin jedhe bar bilginnaa keeti malee quraan arrabsi siin jedheera. Islaamummaan akka amantii kanaatti maaliif na qajeelchuu dadhabere? Situ baalageedha kaa islaamummaa fati gargari bar ati namadha. Ani Farhaan bari ko yoon barbaade har'a aqeen dubartii faana ciisuu danda'a dubartii cabbatuu danda'a araqee dhuguu danda'a waa tokko gochuu nan danda'an. Sana jechuun anatu baalageedha malee. Maa na qajeelchuu dadhabdarree kaleessa. Dareen shaadaa maaliif na qajeelchuu dadhabe akka dhuunfaasan? Yoom dhuftee nu gaafatte kunoo nu gaafadhu siin jechaarra si qajeelchuu eessatti si beeknaawu ati baate kiristaanan ta'e naan si oduu kee dhageenya malee bar sin beekwan wallaahi sin beekwan. Eeganan beekne maaliif viidiyoon irratti hojjetan? Ta'een gaddaas baatee naan namatu sheerii natti godhee naan si dubbadhe kaan dhufee waa'ee kee qoradhe nda'utu viidiyoon hojjetin guyyaa lama si qoradhe waa'ee kee. Isin barsiisaa amantiiti moo qorataa seenaati? Isin barsiisaa amantiiti moo qorataa seenaati? Waa hunda amma fayyuu barbaadoo taate gaaffii barbaade islaamarra na gaafadhu quraana irratti hadiisa irratti hundaa'e siin jedhe. Amantii kiristaanaa moo sirrii akka hin taane sitti nima fayyuu barbaada garee shaadaa. Nama yaada lakkuu miti ustaas Faraan nama yaada lakkuu miti yaadni koo tokko. Dhaggeeffadhu sitti hima
sitti nima waan dhaggeeffadhu yoo fayyina barbaade gareen shaadamaa nan fayyisne gadda nu bira dhuftee nuun gaafanne waan taateef har'a gaafadhu fedha rabbiitiin hin fayyita tokko jedhe lammaffaa Yesus Kristos na fayyiseeraan akka sirriin taane ragaanaa kenna akkas fayyise ragaanaa kenni keeyyata kamiin si fayyise maaliin si fayyise maal isin iyyuu nabi Muhammadin rabbii maaliif fayyisuu dadhabe jennaan ragaan finne kana maaliif ragaana gaafata ani nabi Muhammad akka fayyisitti mee jira obboleessa kiyya sadhiisi mee fayyuu kee ragaanaaf kennaan jedhe ragaa fidaan jedhe fayyuu kee ragaanaa kenna ana hadisa keessa banesi ganna hadisan fudhu jette ergan fayyuun ko ragaa boqonnaa sammuu argachuu kooti jedhe ani sitti nima qoy amma Yesuustu si fayyise moo ragaanaa kenni maaliin beekna maal akka si fayyise Yesuus Kristos ila dhaggeeffadha deebisa naa usiga ragaa wajjiniin okay ragaa wajjiniin akka fayyisne kanan beeku seexanan itti haasa'e hin qabu akkan Yesus Kristos na fayyise kana namanu maquma saadhee tamannaan boqonnaa sammuu argate sammuun koo isinii deebi'eera amma Yesus isa kamiin haasofte Iyyaasuudhaan haasofte moo Yesus isa ilma Maariyaamiin haasofte Yesus ka jedhamu macaafa qulqulluu keessatti ijoollee wallaalaa waan badhaasa kana ana na dhaggeeffadhu ka maqaan Yesus hin fayye wanti jedhamu tokko hin jiru anatu fayye anatu ragaadha anatu ragaa ati ragaa ka ba'aa jirtu akkas jedheen fayyette malee isaan fayyuun kee ragaa tokko lafaan qabdu Yesus Kristos jiraataadha fayyisaadha galmee bara bara irratti na galmeeffadhu eegan jedhee fayya akkuma nan fayye ragaanaa kenna akka ni fayyisu ana ragaan kunoo natu fayye macaafarraa naa kenni Yesus hin fayyisu obboleessa si rabbi si fayyise macaafa maalitti fuuta natu fayye fayyite osoo hin taane hin maraatte malee hin fayyine maraachuu koo ragaa fidadhu hospitaalarra ragaa osoo an ragaa akkatti siin kennuma kunoo si argaan jira ragaan koo ati doktara miti ustaas fadhaan baraachuun kee maal akka ta'e beektaa rabbiin quraana keessatti maal jedhee ilaali tummun bukmun umyuun fahum laa yaaqiluun jedheeti ammas immoo warra kaan maal jedhe warra kiristaanotaatiin warra akkasii kun yoo itti man gurra qabaniin hin dhaga'anii ijatti man hin arganii qalbii qabaniin dhugaan arganii jarri akka horiiti jedhe namni akka horii immoo nama hin jedhamu inumaayyuu horii irra caalu jedhe rabbi isini kanneen ragaan qabaan immoo ragaan kenni macaafarraati ji'a sadii geemiidhaaf ji'a 7-8 beellama maayidha ji'a sadii beekina akkamittiin ati tuun beekina akkamitti amantii seenta barattee ji'a sadii barattee maan seeniin nan fayyeen jedhaa jira man nan fayyeen ji'a sadii ana kanin siin jedhe fayyuuf dhiisu san dhiise san fayyuu dhiise anamma wanni siin jedhu otoon baratiin akkamitti seenta amantii tokkottati nan fayyeen jedhe geemmii tokko gaafa taphachuuf jettu geemmii har'a naan jettu nama sana qofa okay osoo baratiin akkan itti seene isinii deebisu okay osoo hin baratin akkan itti amantaa kiristaanaatti seene gareen shahaadaa hundisaayyuu gaafa dhalatu sana gaafa garaa armee isaatii ba'u nu islaama jettu waan ta'eef gaafa garaa armee keessanii baatanii guyyaa tokko barattaniitii kan isin islaama taatan. Ayyee siifani macal jeena dhaggeeffadhu gaafii na gaafatte. Sila siimeera ammarra deebi'ee siifni hundi keessa dhaggeeffadhaa. Gaafa garaa haadha keessanii baatanii barattanii islaamummaa qabattanii iyyuu jedhu. Nuti barannee islaamummaa jechuun lama jiraa siin jedhe kooniyyaa fi shar'iyyaa jedhamu jira. Kooniyyaa jechuun fakkeenyaaf waanuma irratti uumamtu tokko islaamummaa irratti uumamuu fi barachuun gargari. Nuti uumama irratti uumamne rabbitu irratti uume rabbiin quraana boqonnaa 30 irratti fitrat Allah alladhi fatara an-nas alayha jedhe ilma namaa rabbiin subhaanahu wa ta'ala kan irratti uume islaamummaa irra jedhee nu hime. Bakka islaamummaa irra dhalanne islaamummaa irra dhalatte jechuun rabbumatu irratti si uume jechuudha. Rabbi ajajamaa taatee uumamte jechuudha gaafsan. Garuu seera kana immoo yoo miree kan shar'iyyaa jedhamu kanatti immoo kan amanne jennaan shar'iyyaan gaafa sammuun kee waa adda baasuu jalqabe fokkataa fi gaarii si galee waan garaa biddaa si geessuuf si hin geessine rabbii fi nama gaafa gargar baafachuu jalqabde gaafa nama dhiiste waan rabbiin si ajaje jala deemteessa rabbiin si dee jette gaafsana islaamummaa shar'iyyaa jedhama gaafsana. Nan xumura. Xumura. Eeywa. Saniifi gaafsana islaamummaa isa beektee barumsaan itti hojjette jedhamanni kun islaamummaa itti hojjette jedhama malee islaamummaa qabattee hin jedhamu gaafa san har'aan dhaladhee gaafa waggaa 12 islaamummaa qabate namni hin jedhamu gaafa dhalatu islaamummaa irra dhalate jennaani namni tokko gaafa nama ta'e dhalate nan nama ta'e dhalate oromoo ta'e dhalate nan oromoo ta'e dhalate oromummaa barachuun dirqama miti nam tokko oromoo ta'uudhaaf dirqama ol guddatee oromoo barachuu miti silteen fakkeenyaaf atamma silteedha Oromiffaa softa biyya Oromoo kee jiraatte
Aterga guddate Oromoo taate. Gaaffii dhume arrabatti galtanii gaaffii dhume. Arraba miti fakkeenya Yesuus Kiristoos immoo ati silteedha jedhee nama nari'atu Ustaas Fadaan. Arraba jettee olaati. Yesuus Kiristoos immoo ati silteedha ati kan baataadha ati dabbuu fi arraba jettee yaadde taanaan please arraba taanaan ofirratti afrodhu dhiifama arraba taanaan. Dhaggeeffadha Yesuus Kiristoos akka keessan sabaaf sablammii qeequ. Awwale siltumaan arraba taanaan dhiifama siin jedhe. Dhiifama guddaa. Waa'ee sabaarraa haasa'an jiru. Waa'ee mata amantiirraa haasa'aa jira. Fakkeenyaan fudhadhan dhiifama siin jedhe kunoo dhiifamaa siin jedhan dhiifama. Dirqama dhiifama na gaafattu dirqama. Ayyee dhiifama siin jedhe arraba taanaan. Ani garuu Oromummaan kunaaf arraba miti Amaarummaan arraba miti. Rabbi Amaaraa godhe na uume Siltee godhe uume Tigree godhe uume Guraagee godhe uume nuti namadha. Tole saniifuu arraba miti yoo sitti arraba ta'e dhiifama siin jedhe. Fakkeenyaaf ofirratti afrodhu. Ani gaafan Oromummaa fudhadhee Oromoo gaafan ta'ee dhaladhee ol guddadhee Oromummaa baradhee tanii miti kaniin Oromoo ta'e. Silayyuu Oromoo ta'ee dhaladheera gaafan ol guddadhe garuu Oromoo jechuun akkamii eessarraa dhufee qoradhee taniini yoon barbaade Oromoo kana jaalala keessa kootti nan jaalladha yoon jibbe immoo nan jibba. Har'a Oromoo kana nan jibbe jechuun Oromoo irratti hin dhalanne jechuudha miti. Har'a Oromoo kana baradhee hubadhee qabadhe jechuun an Oromoo irratti hin dhalanne jechuu miti. Oromoo irra dhaladhe sanumaan jabeeffadhe jechuudha. Islaamummaa irra dhaladhe gaafa waa'ee Islaamummaa qoratteedhaan moo jette immoo hin jabeeffanne jechuudha nuti Islaamummaa sana. Malee dirqama Oromoo ta'uudhaaf barachuu hin qabdu. Amaara ta'uudhaaf barachuu hin qabdu. Muslima ta'uudhaaf gaaffii mataa na quuqe tokko. Ayyee suni mirga keeti. Islaamummaa ta'uudhaaf dirqama barachuu sin barbaachisu irratti dhalatta Islaamummaa irratti baratta. Garuu seera Islaamaatti buluudhaaf dirqama barachuu si barbaachisa. Kana garaagarummaan. Jarri komantii cuftan cufa ammas by the way gaaffii sammuu koo keessaan gaafataa jira dhugaa waaqa. Komantiis hin dubbisu namaanis hin hoogganamu annama waan hin ta'eef. Amantaan Islaamaa komantii cufamuun isaa galatooma. Amantaan Islaamaa sabaaf sablammiidhaa ilaalcha akkamii qabaa? Ayyee waan inni qabu sirrii sitti himaa garuu nafal miti taanaan ragaa si gaafadha macaafarraa sirrii na dhaggeeffadha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala bakka guddaa qaba sabaaf sablammiidhaaf. Maal jedha Rabbiin Quraana keessatti boqonnaa 49 lakkoofsa 13 irratti yaa ayyuhan naasu innaa khalaqnaakum min dhakarin wa unthaa wa ja'alnaakum shu'uuban wa qabaa'ila litaa'aarafu inna akramakum 'inda Allaahi atqaakum jedha. Yaa ilmaan namaa nuti dhiiraa dubararraati isin uumneedhaa jirra. Laal sababaan isin uumneef litaa'aarafu akka wal bartaniifi qabaa'ila garaagaraarraa yoo barbaadde Siltee ta'e yoo barbaadde Guraagee ta'e yoo barbaadde Oromoo ta'e yoo barbaadde Amaara ta'e yoo barbaadde Walaayittaa ta'e yoo barbaadde Faranjiillee ta'e yoo barbaadde Araba Qureeshiin ta'e sababaan itti isin uume inni jalqabaa akka wal bartaniifi jedhe. Garuu na bukkeetti ati Oromoo ta'uuf Amaarri ta'uun kee Tigree ta'uuf Faranjii ta'uu keef Arabni ta'uun kee sadarkaa tokko na bukkeetti wanti isin wal caalchisu tokko hin jiru isin wal qixadha. Garuu na bukkeetti wanti isin caalchisu sodaa anaaf naa qabdanidha jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala tokko jedhe. Lammaffaa ربي سبحانه وتعالى بقولنا صدق مفاكي ست سورة الروم كيستي ومن آياته جده ملت رب ما كي يراتي إني توكو جده واختلاف ألسنتكم وألوانكم جده الرمني كيسن لغنيتين دبتن أورومون دبتون أماري أفهم برا دبتون تجرين أفهم برا دبتون سلتي في قراغن أفهم برا دبتون في ملكين كيسن إنكم قراچتين إنكم أدين توني ملتو ربي سبحانه وتعالى جرات شوراتي يودكم إسن لال كسمو قبل نفكتي تلتنتاتني كوني توكي چما ربي دا أغر سيساجر ربي قراتشز قولي عربس غراغرا قولي شعوبة وكين قبائل أكما تتسبب غراغرا قولي أموسى ربي سبحانه وتعالى تي أكوال بروف دنديتي ربي أكوبا نوفي مالي ربي بكيتي هندي كين يتوكو دا والكتا دا إرقما ربي صلى الله عليه وسلم مالجن لا فرق بين أبيض وأسود جداني قراتشا في لال